6 fi 6 galatoomaa. Bismillah rahmaan rahim. Ni dhageessani akka jechu jiru mucaan Rabbal Aalamiinaan zaata qaba, sifa mallattoo qaba. Mee mallattoo Rabbii mee nu addeessaa jedha. Ta akka Rahmaaniin arshii irratti ol ta'uu fa'a, Ahbaashiin edoonii fi ifii bakka if dhoorkitu Rabbii guddaa bakka dhoorkaa jirti. Ifii bakka dhoorkuun siidha Rabbiin boortaa jetteet higamoo Rabbiin keenya ka jala yaanu kunoo waayyaaneedha jettee, waayyaaneen isii jaartee, waayyaanee qabattee, Rabbii guddaa dhiiftee, kunoo bakka dhabdee harka marattee galte. Akkasuma ammaas Rabbiinis bakka hin qabuu jetti. Ammoo Rabbiin guddaan akka jiru. Ani arshii irraan jiraa jedha. Gaaf tokko namni tokko Abdallah Umar Rawaahaa jedhanii walaloo takka qare. ولقد شهدت بأن وعد الله حق وأن الكافرين وأن الجهنم مثوى الكافرين وأن الله استوى فوق العرش. Laal, walaloo takka qare tajettu Rabbiin arshii gubbatti ol ta'e jennaan Nabi Muhammadiin itti seeqe je. Rabbiin Quraana keessatti ani arshii irratti ol tahaa ja, bakka torba fa'aatti ja. Akka jaan ulamaan gurguddoon akka Imaamu Maalik faan akka jaan: الاستواء معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة والجحود به كفر جان. Ol tahuun beekama, ol jiraatti amanuun dirqama, lakkii jechuun kufrummaa jaan. Dhageessanii, Rabbiin ol taha. Aayaanni Quraanaa Rabbiin ol tahaadha hajuu tokko lamaan. Amma namni oggu sujuudan subhaana rabbi al-a'laa human jedhani, ol taha jechumaami. Waqaala ta'aalaa human jedhani, ol tahaan jee human jedhani. Mee ol tahuu Rabbii, kursiin ani irra taa'u takka hin taane, akkami Musaa sanabdi kursii kanarra taa'a jee egaa haa didu. Mee ol tahuu Rabbii waan diduuf hin qabu. Tanaafuu isin jala mura'a. Amma jummaa horihuu huu edoon ta'in, akkitti namni Islaamaa amantii isaa baru, wani Rabbiin guyyaa juma'aa qooda Islaamaa wanni godheef akka Islaamni amantii irraa waa baru jechuu. Laala, Rabbiin mallattoo qaba. Mallattoon Rabbiin qabu, Rabbiin harka qaba, Rabbiin fuula qaba, harkaa dhageeytii qaba, harkaa dhageeytii qaba. Dur arshii irratti ol ta'e, ammaas arshii irra jira. Yoo fedhe ammaas akka jiru aakhira halkanii sa'aan 4 hogguu amte gadiin bu'a, gara samii duniyaatiin gad bu'aa jaa. Dubbiin kun hadiisa sahiha. Yogguu gad bu'aa jaan arshiin kun jechuudhaan. Yogguu gad bu'aa jaan samii irra dhaabbate jechuudhaan. Yogguu gad bu'aa jaan samiin gaaddisa gooteef jechuudhaan. Maaliif? ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Gad bu'aa akka keenyaatiin, ol ta'uu akka teenyaatiin, ol ta'etti amanna malee kayfiyyaa nuti hin beeknu. Ulamaan gurguddoon akka jedhan, kulliin aayaata Quraanaa, hadiisaa sifa Rabbii keessa kan dhufe لابد أن نمرها jedhan كما جاءت من غير تكييف ولا تمثيل ولا تعطيل ولا تشبيه jedhan. Akkuma dhufe dabarsan. Ahbaashiin duuba Rabbiin baaraa gaaraadha, Rabbiin waltahiin qaban. Edoo nuun lolanii Rabbiin illee wal lolan. Tanaafuu nuti wanni jennu, warri hojii jirruus ka sagalee keenya dhagayuus, foddatti wal eegan tanaan nu eeguus, wanni jennu. Akka jette ulamaan, sifa Rabbii guututti laabudda an numirrahaa kamaa jaa'at min gayri takyiifi walaa tamsiili walaa taaxiil walaa tashbiihi. Nuti aamannaa bilaa nuufi murtiin teenya guyyaa qiyaamaati. Nuti immoo aamannaa bimaa aamana bihi rasuulunaa wa asahaabuhu min ahli sunna wal jamaa. Allahu akbar. Tolte Allahu akbariin beeytan isa. Suniifuu wanni jennu nagaya. Tuni ilmiin ilmii gurguddo. Waan wanni isin baasa. Waan buda wabichaami kufrummaa beeka. Waan Rabbiin ifiin jeeni qeeballatti amanna. Waan Rasuul Rabbiin jee, Rasuularra namni Rabbi beeku hin jiru, itti amanna, ni qeeballa. Waan Ahlu Sunna wal Jama'aan jette itti amanna, ni qeeballa. Waan firaqni jiru, waan firaqa jedhanii warri dantaa jala goree wal jaaru laala. Namni wal jajjaarraan wal jajjaarummaan sanuu bid'aa beeka. Waan warri wal jajjaaru jiru arraas boruus hin qeeballu, Quraanni hin qeebalu, hadiisni hin qeebalu, ulamaan hin qeebaltu, akkasuma ammaas gamtaan ulama'aa ta Itoophiyaatiis hin qeebaltu, arraas boruus nuti gurraan hin dhageenyu. Isin ummanni keenya wanni taatan waan nuti jenne qeebala. Nummaanuu waan sirrii hin jirre yoo jenne, arra sheekni haqarraa maqee beeka. Allahu akbar. Haaya, waan sheekni jiruus reegee ammaas. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Inni akkuma Sheekh Muusaan jedhe, kana gaa'oo karaa Jaamii Safwaanii miti. Karaa immoo galtaniitiin ammoo oduu ibsanii miti, dubbiin akkuma kana. Dubbiin akkuma Sheekh Muusaan jee, warri kas Juujahan binu Safwaan faadha. Ummata Mu'axxilaa kana faadha. Akkuma sheekni jee jechu jira haya. Maal jettan? Istawlaa hin jina, istawaa keessatti gammoo hin jina. Rabbi dura namni qabu hin jiru. Dhagee akka jiru. Istawaa kana istawlaa jettanii laam itti ni deynaa. Rabbi dura namni qabu hin jiru. Istawlaa jechuun eegasii dirqin namarraa fudhate jechuu. Namni Rabbiin irraa fudhate hin jiru. Duraanuu tasaati. Istawlaa jettanii laam itti ni deynaa. Laamiin sun nama kabarsiisa. Akka nuuni Yahudaa kabarsiiftetti laam kun nama kabarsiisaa itti ni deynaa. Maasha Allah. Karaa Nabi Muhammad qabadhaa malee karaa.